waaqa tokkoo amiin. Jaallatamtoonni maatii waaqayyoon kan jaallattan innis kan isin jaallatu ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo maaramii jaallattoonni qulqulloota hundumti keessan nagaaf jaalala gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin nagaa nu gaafatti qulqulleettiin mana kiristaanaa akkam jirtu akkamiin yoona eegdanii akkam yeroo kana geessanii ulfaataaf jaallatamaa jabaaf kabajamaa kan ta'e maqaan waaqa keenyaa lubbuu kan fayyisu cubbuu kan hambisu bara haga baraatti kan galatoome nuuf haa ta'u giiftiin keenya qulqulleettiin qulqulloota abdiin jireenya keenya sababbiin fayyina addunyaa hundumaa giiftii qulqulleettii maaramiin gonfoo kabajaa jireenya isaanii kan taate abdii isaanii kan taate qulqulloota hundumaa wajjin maqaan ishee kan galatoome ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Kutaa afuraffaa boqonnaa 2 hojii gaarii kiristaanummaa fi dubbii fayyinaa. Kutaa afuraffaa boqonnaa 2 hojii gaarii kiristaanummaa fi dubbii fayyinaa. Egaa kutaawwan darban tokkoffaa, lammaffaa fi sadaffaa keessatti jireenyi hojii fi amala gaarii kiristaanummaa akkamitti akka jiraatamu, bu'uurri hojii fi amala gaarii kiristaanummaa maal akka ta'e, hiikaan hojii fi amala gaarii kiristaanummaa maal akka ta'e, safartuuwwan hojii fi amala gaarii kiristaanummaa maal akka ta'anii fi barbaachisummaa hojii fi amala gaarii kiristaanummaa wal faana ilaallee turre. Barnoota boqonnaa 2 keenya keessatti hojii fi amala gaariin kiristaanummaa walitti dhufeenya akkamii dubbii fayyinaa keessatti qaba, gahee yookaan immoo shoorri koorsii hojii fi amala gaarii kiristaanummaa barachuu fi hojiirra oolchuu dubbii fayyinaa keessatti qabu maalidha kan jedhu akka fedha waaqayyootti wal faana ilaalla. Waaqayyo hunduma keenya akka nu barsiisu jaalala isaa nuuf haa ta'u. Amiin. Yeroo barnoota keenyatti eebbi qulqulleettii qulqullootaa giiftii dubroo maaramii kan qulqulloota hundumaa jajjabinni isaanii nu biraan fagaatiin amiin. Egaa hojii gaarii kiristaanummaa fi dubbii fayyinaa boqonnaa 2 jalatti kan ilaallu. Egaa akka barsiisa mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidootti hojiin fi amalli gaarii kiristaanummaa fayyina dhala namaa keessatti shoora olaanaa taphata. Dhalli namaa akka sila seensa keessatti kaasne nam fayya jedhee namni dubbii fayyinaa abdatee lubbuusaa cubbuurraa fayyisee gara waaqayyootti dhiyaatee mootummaa warri gaabbiidhaan qulqullaa'an qofti dhaalan mootummaa waaqayyoo nan dhaala jedhee namni abdii qabu hojii gaarii fi amala gaarii kiristaanummaa raawwachuun ittiin jiraachuun akka irra jiraatu manni kiristaanaa nu barsiisti. Egaa gara biraatiin kun maal jechuudha? Namni tokko dubbii fayyinaa keessatti nam fayya jedhee gaafa amanu hojii gaarii fi amalli gaariin kiristaanummaa bira jiraachuu qabu. Amanuu isaa qofti gahaa miti jechuudha. Egaa maal jechuudha? Gara biraatiin callisaniidhuma muudannoodhuma wayiitiin maqaa gooftaatiin fayyiteetta akkas taateetta egaa kana boodaati maqaa ebaluutiin fayyiteetta jechuun suni baay'ee saalfii akka inni ta'e fayyina jedhamee yeroo yaadamu fayyina lubbuuti waan ta'eef dhalli namaa aangoo kamiin si'uma tokko fayyiteetta lubbuun kee mootummaa waaqayyoo handhaaltu taateetti namaan jechuun sun baay'ee qaanii saalfii akka ta'e as keessatti wal faana ilaallaa jira. Egaa jechi fayyuu jedhu akka galumsaatti hiika adda addaati kan inni qabu. Dubbii fayyinaa keessatti hojii gaarii kiristaanummaa yeroo laallu jechi fayyuu jedhu akka galumsaatti hiika adda addaati kan inni qabu. Egaa jechi kun fayyuu kan jedhu kitaaba qulqulluu irratti badiinsaa fi rakkoowwan garaagaraa irraa fayyuu namoota ibsuudhaaf irra deddeebiidhaan barraa'eera jechuudha. Akka galumsaatti jechuudha. Fakkeenyaaf seera uumamaa boqonnaa 6 haga 9 yeroo laaltan bishaan badiinsaa irraa Nohii fi ijoolleen isaa fayyanii jedheetu fayyuu isa jedhu kana fudhatee dubbata. Seera uumamaa boqonnaa 19 irra yeroo laaltan abidda Sodoomiif Gamoraa irraa qulqullummaadhaan kan jiraate adda bahee Loox akka fayyuu jedheeti kan inni dubbatu. Lammaffaa moototaa boqonnaa 8 lakkoofsa 7 haga 10 irrattis dhukkuba fooniirraa fayyuu jedhee fayyuu kan jedhu kana kaasee dubbata. Wangeela Maatiyos boqonnaa 8 lakkoofsa 23 haga 27 irrattis waa'ee duuka buutaa yeroo kaasu dambalii galaanaarraa akka fayyaniif jedhe dubbii fayyuu fudhata. Hojii duuka buutaa boqonnaa 27 31 irrattis dambalii galaanaa fi du'arraa akka fayyaniif jedhe fayyuu dubbii jedhu kana kaasee dubbata. Kanaafi akka galumsatti yeroo laallu dubbii fayyuu jedhu fooniifis lubbuudhaafis ni ta'a jechuudha. Egaa gooftaan keenyas bara olmaa lallaba isaatti namoota baay'ee rakkoowwan garaagaraa irraa fayyiseera.
inni sunis fayyina jedhameetu waamama jechuudha. Walumaa galatti egaa hamaa hundarraa fayyisuun lama Xiimotewos boqonnaa 4 lakkoofsa 18 irratti akka barraa'esan dhukkubarraa fooniin fayyisuunis fayyina jedhameetu waamama jechuudha akka walii galaatti yeroo ilaalu. Haa ta'u malee barnoota dubbii fayyinaa amma ilaallu kana keessatti fayyina yoo jennu qabxiilee amma asii olitti eeramaniif kan isaan fakkaatan sana jechuu keenya miti gonkumaa. Fayyinni armaan olitti ibsaman kuni faayidaa qabaatanis kan yeroo fi lafa kanarratti kan hafanidha. Fakkeenyaaf bishaan badiinsaa irraa yeroo sana fayyuunnoo lubbuudhaan fayyuu bakka hin bu'u. Abidda Saadomii fi Gamoraa irraa fayyuun Loox lubbuudhaan fayyeera jechuu nama hin dandeessisu. Sana booda cubbuu hojjetee Waaqayyo irraa gargar ba'uu danda'a. Kanaaf kanneen armaan olitti kaasne kun dubbii fayyinaatiin haa wal qabatan malee kan amma nuti hojii gaarii kiristaanummaa fi amala gaarii kiristaanummaa dubbii fayyinaa keessatti jennee ilaallu kanaan gonka isarraa addadha jechuudha. Egaa fayyinni armaan olitti ibsaman kun faayidaa ni qabu dhugaadha garuu kan yeroof kan lafa kanarraati. Dubbii fayyinaa keessatti koorsii dubbii fayyinaa keessatti fayyina yoo jennu seera Waaqayyoo diiguu isaatiin kufaatii amalaa fi gaddeebi'ummaa dhala namaarra gaheef gorsa addaa Waaqayyootiin foon uffachuu Kiristoosiin fayyina hafuura qulqulluun kenneef fayyina ta'e jechuu keenya. Addaam nama gaarii Waaqayyoof kan ajaju ta'eeti uumame. Garuu sababbii cubbuu hojjeteen sababbii mindaa du'aa nyaateen qulqulluu Phaawulos Roomee jaarratti mindaan cubbuu du'aa akkuma jedhu san cubbuu hojjetee mindaa cubbuu isaa sana immoo du'a fudhatee Addaam du'ee ture. Fayyina dhabee ture. Egaa fayyina yeroo jennu Addaam seera Waaqayyoo diiguu isaatiin kufaatiin amalaa isa mudatee ture. Gaddeebi'ummaan dhala namaarra ga'ee ture. Egaa fayyina yoo jennu kufaatii amalaa sanirraa gaddeebi'ummaa dhala namaarra ga'e sanirraa gorsa addaa Waaqayyootiin kan sammuu namaatii ol ta'een foon uffachuu Kiristoosiin fayyina hafuura qulqulluun kenneen fayyina ta'e sana jechuu keenya jechuudha. Walumaa galatti fayyina lubbuuti jechuudha kan nuti haasofnu. Namni tokko lubbuudhaan fayyuudhaaf dubbii fayyinaa keessatti fayyee gara mootummaa Waaqayyoo dhiyaachuudhaaf mootummaa Waaqayyoo sana keessaa muka jireenyaa nyaachuuf aangeeffamuudhaaf lubbuudhaan fayyuu qaba. Kanaaf immoo hojii gaarii fi amalli gaariin inni bara jireenya kiristaanummaa keessatti calaqqisiisu murteessaa akka ta'e hubanna. Egaa dhalli namaa guyyaa nyaatte du'aa duutaa jedhamee ture. Of eeggannoon du'a dursee kennameefii ture. Egaa dhalli namaa of eeggachuu waan hin dandeenyeef of eeggannoon du'a dursee kennameef kun irratti raawwate garba du'aa ta'ee ture namni. Uumama boqonnaa 2 lakkoofsa 17 irraa akka dubbisu. Garbicha du'aa ta'ee ture namni. Yoo du'u sanallee lubbuun isaa gara Si'ool deemti ture. Akkasumas immoo foon isaa awwaala keessatti bosbosa ture. Gooftaan garuu foon keenya uffachuudhaan du'a keenya du'a nuuf balleesse. Kanatu fayyina jedhama. Bara baraaf qabatee nama bosbosiisu du'a. Bara baraaf foon nama awwaala keessatti nama bosbosiisuu du'a. Qabee nama hambisuu du'aa sana Kiristoos moo'ee hangafa du'aa ka'umsaa keenya ta'ee ka'uudhaan abdii du'aa ka'uu kan nuuf kenne fayyina bara baraa jedhameetu waamama fayyina lubbuuti. Du'aa ka'umsan nuuf jijjiire gooftaan kanatu fayyina jedhama. Egaa erga gooftaan dhala namaa kufaatii amalaatii fi gaddeebi'ummaa irra ga'e kana keessaa ofii isaatiif du'a keenya moo'ee hangafa du'aa ka'umsaa ta'ee du'aa ka'umsa nu barsiise sanaa kaasee foon bosbosee bara baraaf awwaalcha keessatti nafu lubbuun hundis gara Si'oolitti hin buutu gaarii kan godhan du'aa ka'umsa jireenyaaf badii kan raawwatan immoo murtii du'aatiif ka'u malee. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 29 irratti akka caqafame jechuudha. Gaarii kan godhan du'aa ka'umsaaf isayyuu du'aa ka'umsa jireenyaatiif badii kan raawwatan immoo murtiidhaaf du'aa ka'u jechuudha. Kanaaf lubbuun hundi gara Si'ool hin buutu gaarii kan hojjette du'aa ka'umsa jireenyaatiif kaati. Sana dura garuu fayyinni kun Kiristoosiin otoo hin ta'in lubbuun hundi gara Si'oolii bu'aa turte waan ta'eef kanaafu fayyinni kennaa arjummaa Waaqayyootiin dhala namaa hundumaaf kan kennamedha. Egaa lubbuudhaan fayyuun yoo abbaan ani fedha kootiin fayyuu hin barbaadu kan jedhe jiraate malee Waaqayyo arjummaa isaatiin kennaa fayyuu kana kennaa fayyinaa kana dhala namaa mucaa namaa hundumaaf
kennaa taasisee kenneera jechuudha. Kanaaf dhalli namaa lafarratti uumame hundi akka fayyuuf kennaa qaba jechuudha. Garuu abbaan ani hin fayyuun barbaadu hojii amala gaarii kiristaanummaan hojjedhu yoo ta'e ni danda'a jechuudha. Egaa maal jedhaa qulqulluu Phaawulos inni immoo isa aangoo du'a irratti qabudha. Du'aan akka ajjeesu, du'aa akka shaaru, kunis du'a kan jedhame daabiloosiidha. Jireenya isaanii hundumaan sodaa du'aaf jedhanii garbummaadhaan hidhamaa kan turan hundumaa bilisa baasuuf foonii fi dhiiganis qooddateera jedhee isin bal'inaan ni dubbistu. Ergaa gara warra Ibrootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 14-15 irratti ni dubbata jechuudha. Egaa walumaa galatti akka barsiisa mana kiristaanaatti fayyinni akka armaan gadiitti hiikama. Akka barsiisa mana kiristaanaatti nutis hojii gaarii kiristaanummaa jennee amala gaarii kiristaanummaa dubbii fayyinaa keessatti jennee kan nuti ilaallu hojii gaarii kiristaanummaa fayyina armaan gadiitiif kan nu fayyadu jechuu keenya. Tokko adabbii fi du'a cubbuun dhufe jalaa bilisa bahuudha fayyina jechuun. Lubbuu ilaallate jechuudha. Adabbii fi du'a cubbuun dhufe jala bilisa bahuudha. Cubbuu dhalli namaa hojjete adabbiif du'a ofitti fide sana jalaa bilisa bahuun fayyina jedhama. Tokkos uumama haaraa qarshii godhachuudha. Uumama keenya isa durii sana ganne Kiristoos fakkaanne uumama haaraa qarshii godhachuun gara qulqullummaatti ol guddachuun fayyina jedhama. Tokkos fayyina kan jedhamu Waaqayyo beekuudha. Dhalli namaa gaafa Waaqa beeku ni fayyaa. Waaqa beekuudha fayyina jechuun. Tokkos bifa Waaqayyoo qabaachuudha. The image of God han jennu san. Laala bifa Waaqayyoo qabaachuu amma nuti dhalli namaa dhugumadha bifa Waaqayyootiin uumame sana eeggannee garatti guddannutu jira. Bifa Waaqayyoo qabaachuu the image of God han jennu sanirra gara fakkeenya Waaqayyootti the likeness of God han jennutti ce'uu jechuudha fayyina jechuun. Dhugaadha bifa Waaqayyoo qabna. Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti ni sababa aariyaan obaamsaalina nama bifa keenya na oomnu dheera namni bifa Waaqayyootiin uumame amma garuu fayyina kan jennu bifa Waaqayyoo qabaachuu sanarraa gara fakkeenya Waaqayyootti ce'u to the likeness of God han jennu san. To the likeness of God jechuun fakkeenya Waaqayyoo ta'uu. Maal jechuudha kun? Lubbuudhaan guddachuu, lubbuudhaan fagaachuu. Maal jechuudha kuni gara biraatiin hirmaattuu amala Waaqayyoo. Afaan teolojiitiin egaa teosis kan jennu san hirmaattuu amala Waaqayyoo yookaan immoo gara waaqummaa kennaatti guddachuu jechuudha fayyina. Gara waaqummaa kennaatti guddachuu. Qulqullummaadhaan gara Waaqayyootti guddachuu jechuudha fayyina. Kanaafuu namni fayyuuf kennaa Waaqayyoos isa barbaachisa jechuudha. Namni fayyuudhaaf kennaan Waaqayyoos isa barbaachisa as keessatti kan laal. The golden mouse jedhamee an beekamu qulqulluu Yohaannis afaan warqee maal jedha barreeffama isaa geechisa isaa keessatti human is the photographer of the God on the earth. Human is the photographer of the God on the earth. Dhalli namaa suuraa Waaqayyoo kan lafarra jiruuti. Namni akka footoo ka'ee lafarra teechifatu, suuraa ka'ee namni akka teessifatu suurri Waaqayyo ka'ee lafarraa qabu namadha jedheetu dhalli namaa hangam Waaqa akka fakkaatu Waaqayyo hangam jaalate fayyinaaf akka isaan waame nutti dubbata jechuudha. Egaa kennaan Waaqayyo kennaaf fayyuu kun dhala namaatiif gatii tokko malee bilisa kenname jechuudha. Lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 1 lakkoofsa 9 irra dubbisuu dandeessu kan nu fayyise waamicha qulqulluudhaanis kan nu waame Waaqayyoodha jedha. Kana kennaan fayyuu dhala nama hundumaaf bilisa kenname. Namni tokko nan fayyoo jedhu waan qarshii kafalu miti jechuudha. Fayyin hunduma keenyaaf kennameera garuu eeyyamamaa ta'e kan fayyu eenyudha kan jedhu sana jechuudha dubbi. Egaa kan yeroo jennu kunis akka yaada keenyaatti miti akka yaada Waaqayyootti malee jedha Tiitoo boqonnaa 3 lakkoofsa 4 irratti. Dabalataan maal jedha kun immoo kennaa Waaqayyooti eenyu akka ittiin of hin tuulle. Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 2 Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 9 irra jechuudha. Kennaan fayyuu kun bilisa Waaqayyoo irraa kan kennamedha eenyu akka ittiin of hin tuulle jedheetu dubbata jechuudha. Egaa fayyisuun Waaqa keenya otoo fannoodhaan qaraanii irratti raawwachuu baate hojii gaariin qofti nama fayyinaaf hin geessisu ture. Sababni isaa sana dura hojii gaarii hojjechaa kan turan warri raajotaallee otoo Kiristoosiif fannifamin hin fayyine ture.
Kanaaf Isaayyaas illee raajii isaa boqonnaa 64 lakkoofsa 6 irratti maaloo yaa gooftaa hojii gaarii nuti hojjennu akka uffata cubbuutti lakkaa'ameera jedhee boo'aa kan tureef kanaaf jechuudha. Otoo Waaqayyo qaraaniyoo irratti fannoodhaan fayyina fiduu baate kennaa sana otoo nu kennu baate hojii gaarii qofti nama fayyinaaf hin geessisu ture. Kanaaf Tiitoo boqonnaa 3 lakkoofsa 4-5 irratti haa ta'u malee arjummaa fi nama jaalachuun fayyisaa keenya Waaqayyo yeroo mul'atetti akka dhiifama isaatti dhiqannaa dhaloota haaraaf ta'uu fi hafuura qulqulluun haaromfamuudhaan nu fayyise malee kan nuti raawwanne hojii gaarii qabnuuf miti jedhe. Waaqayyo immoo dhala namaa kan fayyise hojii gaarii isaaniif otoo hin ta'in akka arjummaa isaatti hangafe hojii gaarii isaa hojjete kan arjummaa Waaqayyo malee fayyu hin jiru. Kanaafis akka arjummaa keetti nu fayyisi jenna. Kanaafis akka dhiifama keetti nuuf kenni jenna. Jenneetoo akka ta'e qulqullichi ni dubbata. Egaa kennaa Waaqayyo bilisa nuuf kenname kana kunuunsuun itti jiraachuun nu barbaachisa jechuudha. Egaa kennaa nu kenname kana kunuunsineeti itti jiraanneeti malee fayyuun amanuu qofaan argamaa jennee yaaduun nurra hin jiraatu. Fayyuun keenya akka tasaati malee adeemsa miti jedhanii amantiif hojii qoodanii amanuu manni kiristaanaan barsiistu jechuudha. Ay Kiristoos batsaggaa adinoonaan kennaadhaaf fayyina irra hojii hojjechuun nu barbaachisu jechuu hin dandeenye jechuudha. Maaliif kitaabni qulqulluun iddoo baay'eetti hojii akka hojjennu kennaa Waaqayyootti dabalee jechuudha. Egaa manni kiristaanaa barumsa barsiistu keessatti fayyuu nama tokkootiif kennaa Waaqayyoo irratti dabalata hojii gaarii ni barbaachisaa jette. Dabalata hojii gaarii ni barbaachisaa. Egaa fayyuun keenya adeemsadha. Akka tasaa waan ta'e miti waan ta'eef. Egaa namni tokko otoo hin barbaadin barbaaduu isaas otoo hojiidhaan hin ibsin isaafis otoo hin qabsaa'in fayyina hin argatu. Kanaaf qulqullichi ergaa isaa gara warra Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti yeroo hunda akkuma ajajamtanitti sodaa foollannaadhaan fayyina ofii keessanii raawwadhaa jedhee kan dubbatu. Otoo kennaadhaan namni hundi fayyeera hojiin hin barbaachisu ta'e akkana hin jedhu ture qulqulluu Phaawulos Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti yeroo hunda akkuma ajajamtanitti sodaa foollannaadhaan fayyina ofii keessanii raawwadhaa jedhee kan namni ittiin fayyu kennaa ida'uu hojii akka ta'e kennaan akka amantiitti hojiin akka hojiitti akka nu fayyisu dubbata jechuudha. Kanaafuu gaheen yookaan shoorri dhala namaa fayyina keessatti ni barbaachisa. Hojii gaarii kiristaanummaa hojjechuun ni barbaachisa jechuudha. Egaa karaa Waaqayyoo wanta raawwatamuuf kan malu fayyinni hunduu raawwateera jechuudha. Waaqayyo waan nu raawwachuuf qabu raawwateera. Lammaffaa dhufee hin cuubamu. Lammaffaa dhufee nuuf hin fannifamu jechuudha. Kanaaf garuu amma kan inni lafarra nu jiraachisuufu amma kanaaf gahee tokkoon tokkoo namootaati jechuudha. Gaheen tokkoon tokkoo namoota amma hojjechuu qaban kun immoo gara biraatiin amaloota gaarii kiristaanummaa hojiiwwan gaarii kiristaanummaa kanadha jechuudha. Kana walitti dhufeenyisa. Egaa maal jedhaa lammaffaa Qorontos 6:1 irratti waliin hojjechaa kennaa Waaqayyoo bilisa akka fudhanneef isinan kadhadhaa. Bilisa akka fudhanne kennaa Waaqayyoo ofiifis hojjedhaa malee ofiifis qabsuuraa malee wanta argamu hin jiru. Taa'aniidhuma Kiristoos na fayyiseera jechuun hin danda'amu jedhee nutti hima jechuudha. Egaa kana jechuun kennaa fayyinaa Waaqayyo nuuf kenne fudhachuuf wantoota nurraa eegamu hojjechuu qabna jechuudha. Egaa kun kennaa Waaqayyoo kan gitu ta'uu dhiisuu danda'a. Kennaa Waaqayyo wanti gitu hin jiru dhugumatti garuu kennaa Waaqayyo sana fudhachuudhaaf waan xiqqoo nurraa eegamtu isayyuu gargaarsa Waaqayyootiin kan hojjennu hojii gaarii hojjechuu qabna jechuudha. Namni waan irraa eegamu hin bahin Waaqayyos kennaa isaa qofaan akka fayyisu isan taasisu jechuudha. Kennaa isaa qofaan akka fayyisu isan taasisu. Indoom kan namoonni kennaa qofaaf fayyina irra sooma saganni nugaa jedhanii miti kitaabni qulqulluun maal jedhaa Phaawulos ergaa isaa gara warra Ibrootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 4 irratti cubbuu wajjin qabsooftanii hanga dhiiga dhangalaasutti ganaa hin mormine isin hafaa'edha. Namni tokko fayyuudhaaf kennaa Waaqayyoo irratti dabalata cubbuu wajjin qabsaa'ee hanga dhiiga dhangalaasutti akka qabsuuruu qabu akka mormuu qabu qulqulluu Phaawulos nutti jireenya qulqulloota irraas kanuma baranna. Qulqulloonnis hanga dhiiga dhangalaasanii warra qulqulluu Isxifaanos warra qulqulluu Giyoorgis kennaa Waaqayyoo irratti hojiin dabalataa waan barbaachisuuf hanga sana qabsaa'ani. Kanaaf Ibroota 12:4 irratti cubbuu wajjin qabsooftanii hanga dhiiga dhangalaasutti mormine ganaa isin hafa jedhee dubbii fayyinaa keessatti hojii fi amalli gaariin kiristaanummaa baay'ee barbaachisaa yoo ta'e isaan ala garuu fayyinni akka hin jirre ni dubbata jechuudha. Egaa kan nu barsiise kan nu gorse maqaan Waaqayyoo kan ulfaate kan galatoome nuuf haa ta'u.
kutaa shanaffaa itti fufu keessatti immoo namni tokko fayyuuf maal raawwachuu qabaa, hojii amala gaarii akkamii raawwachuu qabaa kan jedhu kutaa shanaffaa itti fufu keessatti ilaallaa. Kan nu barsiise kan nu gorse maqaan Waaqayyoo ulfaate bara amma baraatti oqubaasaa irratti teessoo Sillaasee irratti galanni ulfinni haa ta'uu fi nu haa tursiisu. Amiin.